Bakka taa'ee na eege maal taate naan yaamameenyi na dhukkubaa naan jedhe. Tuman akkasii waan akkuma ergasii gubaa minaamina seetuman taa'u halkan bakka itti cimaa dhufee sa'a sagalitti fuudhee hospitaala geessee. Hospitaala yeroon geessee halkan kam isaan geessee jumaa sa'a irratti wanti isaa ol ilaalamee jismiin isaa ta'ee ciibsanii Sanaan booddee qanii saddeet of hin beeku wanta ta'e beekaa ijji garagalee. Riifarii Addis Ababaa jedhanii waan hin geessuunis hin qabu. Lammata achi ji'a meeqa akka ta'e ciisee ji'a sadan tokko ciisee bahee naan fudhee bahe. Fudhee bahee tan mana quraanaa meeqan geessee ishee daliilee jedhamu biran geessee ji'a 2 achi taa'ee achii kee ammas guurtoo kan jedhamtu jira achiin geessee homaa waa tokko hin dhabamee xabalas Gabreelii nan geesse jala pheenxee biras nan geesse martee waa tokko nan dhabe bakka alana rakkadheen biyya kootti ni madhaa qobaa kootii bakka nan dadhabe ani suuna dhabaan dhufe guddataa dhufe mucaan hudduma taa'etti booda እንኳን kan paamparsi iyyuu nan dadhabe alan ቀለቡን ራሱ አልቻልኩም። እንኳን ፓምፐርስ መግዛት ይቅርና sanaaniin bakka abdii kan jedhamu jira isa barbaadii naan jennaan nama namaan si argadhisi jechuudha namni dhufee argee itti madduu naan jedhe singatuuni naan jennaan waggaa 7 qulqulluu akkuma kanattiin wajjin jiraataara ture adan baasee ni madde. Waan akka kanaa irratti dhiyaachuu nan sodaadhan ture. Ada nagaa hizbiin ilaalee Itoophiyaan naa gargaaru jedheetan yeelloo malee bahee jechuu kooti. Amma erga dhukkubsatee as ciisee hammam ta'eera? Waggaa 7. Waggaa 7 akkanatti jira? Waggaa 7. Duraan nagaa ture? Duraan nagaa ture. Hin barata ture. Fayyaan barata ture keejii tamaara ture. Ishee. Ergasii as akkas ta'e egaa erga dhukkubsatee akkuma kanatti na jalaa hafe. Akka hin dubbatu amma. Dubbachuus hin danda'u, deemuus hin danda'u, harkaan waa qabatee nyaachuu hin danda'u. Numatu nyaachisaa, numatu itti geeddara, adduma taa'etti booda bakka minim maqqoxaaxara jechuudha. Waa tokko iyyuu of qabuus hin danda'u. Amma riifarii jennaan birrii dhabdee asitti hafte ati? Eh, Riifarii jennaan hin dhabe hafe. Gara Finfinneetti si erganii? Eh, Daa'ima nagaa mana barumsaa baratu ture. Akkuma tasaa mana barumsaatii dhufee akkuma isiin jette na dhukkuba jedhee erga gaafa sanaatii manaan baanee qaamni haala kanaan madaa'ee tortoree lafatti jira. Isiin immoo daa'ima kana qobaa isii guddifatti. Rakkoo hamaa keessa jirti. Rabbiif jedhaa abbaa rabbi isinii laaffise. Lakkoofsa akkaawuntii maxxansinu kan irratti fayyadamuudhaan waan dandeessan gargaartanii mucaan isee kun akka gara mana yaalaa deemee seeraan yaalamu akka gargaartan waamicha namummaa isinii dabarsuun barbaada. Kana malees immoo namoonni illee deeggarsa gochuu hin dandeenye rabbii jedhaatii viidiyoo kana sheer godhaa nama biraa bira qaqqabsiisaa namni biraa laalee akka gargaaru taasisa isiniin jechuun barbaada. Ani Abdii Geetaachoo Abbabee Caaliiti. Waleessi koo Kabiiroodha. Galatooma ulfaadhaa.